Maal sodaatan? Ibidda isaa sodaatan. Ibidda hoggaa sodaatan akkami sodaatan? Sodaa Rabbiin sodaatamuu qabu hoo sodaatan mushrika tahan. Ibidda sodaa xabi'aadhaa obboleessa kiyya na dhaga'i. Fakkeenyaaf addunyumarrattuu siin jeetiin jira bar addunyuma tanarrattuu ibidda namni hin sodaadhu siin jee ni farade. Garuu gabbartiin gartee Rabbiin gabbaramuu qabu ta sodaa isaan maltee gabbarama malee ta jahannam gabbaramuu hin qabu. Jahannam makhluuqa sodaa akka Rabbiin sodaatamuu qabuu haa sodaatamuu gaafa jenne ummanni mushrika ta'a. Sodaa ammoo gartee akka namni ablee faa sodaachuu, jawwee faa sodaachuu, qarree irraa darbamuu faa sodaachuu haa sodaatamu yoo kan jettu taate it's okay, dhugaadha, takkasi yoo sodaatame waan nama wannii godhaatii miti. Ammoo sodaa Khaaliqni haga godhatu jahannamiif hin kanninaa. Ok duuba ijoollee garii jira tana gaafatte dhuftee azaaba sodaaf rabbi gabbara mataa isaanii sammuun isaanii azaaba sodaa gizee jedhan azaabuma sodaa qofaaf. Azaaba sodaa gizee jedhaniin azaabuma sodaa qofaaf. No atiitu azaaba sodaaf rabbi gabbarre jetteen. Naam nahnu na'budu Allaha khawfan min azaabihi. Akkamitti azaaba sodaaf namni Rabbi gabbara? Azaaba sodaa Rabbiin sodaatamuu qabu sodaannaan ati sodaa Khaaliqaaf haqa taate azaaba sodaannaan mushrika ati akkamitti je'i? Sodaan ati Khaaliqa sodaattuu fi sodaan ati jahannam sodaattu Rabbiin xabi'aa nama keessatti uumeen siin jee boo. Soogidda dilaa fi jahannami dhiisii uyi. Sukkara yoo akkanatti hammaaranii fidan kamirra afaan kaayachuu jaalatta? Sukkara. Amma jaalachuun sanii fi sodaan ati soogidda sodaatte san sodaa Rabbiitii miti. Jahannamis sodaa akkasiiti. Sodaa Rabbi anaa fi ati keessatti uume malee sodaa gartee hi ta Rabbi sodaatamuu qabu san yoo ni sodaanne, fakkeenyaaf amma namnummaan hundi kana ilaalaa jiru ibiddan sodaadhu namni jedhu ni kijibe. Fakkeenyaaf akkamitti kijibe yoo kanaan jettu taate, ibidda akka sodaannu Rabbiitu xabi'aa godhee irratti nu uume. Mee yoon sodaanne fidiititi qarraa akkana fiqqabe. Sodaa akkam sodaanna? Sodaan gubachuu sodaachuu sanii fi sodaan Rabbi sodaachuudhaa wal dhabuu qabdi jechuudha. Sii galee? Mucaan akkana jedhe sodaa san qofa sodaa san qofa jedhe maan ibsine ree? Yoo namni tokko waan siif hime shakkite ulamaa'ii isarra jabaa dhayxee gaafachuu qabda. Akkam taata? Qur'aanni hin jiru. Qur'aana eenyu ka fassare? Rasuulaa fassareemii? Yoo namni tokko waan siif hime shakkite ulamaa'ii isarra jabaa dhayxee gaafachuu qabda. Akkam taata? Qur'aanni hin jiru. Qur'aana eenyu ka fassare? Rasuulaa fassareemii? Qur'aana eenyu ka fassare? Rasuulaa fassareemii? Qur'aana eenyu ka fassare? Rasuulaa fassareemii? Qur'aana eenyu ka fassare jee Rasuulaa fassaree miti. Min eyna ji'ta biha yaa Jaafar Bayaan? Rasuulli Qur'aana fassare waan ji'u kana eeysaa fidde? Ergamaan Rabbii akkana ja'a, Man kadhaba alayya namni narratti kijiba kaayye, narratti kijiba uummate, muta'ammidan beekaa, falyatabawwa haa qopheeyfatuu maq'adahu minan naar, teeysuma jannatarraa haa qopheeyfatuu je'e. Muta'ammidan yoo beekaa Rasuularra gartee kijiba keeyse, Rasuulli osoo Qur'aana fassare, Qur'aana gartee Qur'aana Ibnu Kathiirii fi Baghawii fi Kasiir oofi gaa Jalaaleynii fi Xabarii fi Ibnu Abba Qur'aana tafsiira sahabaa maaliif gooti yoo ergamaan Rabbii fassare? Ergamaan Rabbii aayatowwan gartee waa xiqqishoo takka aayata jaatam 50 waan hin geenye fassare. Hagana naf fakkaata. Aayata haga kana fassare malee maaliif fassare sanuu aayata Rabbiin akka inni fassaru isa. Qur'aana kana ispeesii banaa dhiisee deeme ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii Qur'aana fassaree jechaa jira. Ergamaan Rabbii Qur'aana hin fassare. Silaa ergamaan Rabbii Qur'aana fassare Qur'aanni har'aan tana banaa nuuf hin ta'u jechuudha. Banaa nuuf hin ta'u hoggaan siin jedhu wal asri asrii nin kakadha zamana teeknooloojiitiin nin kakadha jennee hiikuu hin dandeenyu. Asrii gaafa nabii san qofan kakanna malee yookaanuu muuxannaa gaafa nabii san qofan kakanna malee. Tanaaf Qur'aana banaa nuu dhiise. Fakkeenya gabaabaa tokko isinii haa kannu. Wal asri zamana irraa boodaatiin kakanna. Yeroo asriitiin kakanna. Ammallee zamana teeknooloojiitiin kakanna. Shuf zamana zamana anaa fi ati keessa jirru kana. Zamana as deemuun kakanna. Innal insaana lafii khusri ilmi namaa hundi kasaaraa keessa jira. Illa alladhiina aamanu. Namni hundi mobaayila qabateetiti waan badii dalagaa jiraan. Warra gartee waan kheyriitiin dalagu malee yoo jennee hiine akki kun hiikamuu hin ta'u yoo kan je'an taate ergamaan Rabbi dur hiikee bira kutuu qaba jechuudha. Waan gartee sahaabaan hiite yookaanuu taabi'oonni hiikan fudhachuu fi fudhachuu dhabuun dirqamaa miti. Quraana akkaataa gandi kee itti faa ilaa hanga gartee sheeyni keenya sheekh Muhammad Rashaad nuu hiikutti. Ilaa hanga gartee sheeyni keenya Sheekh Naabulusiin hiikutti, ilaa hanga gartee sheeyni keenya Sheekh Sha'araawiin, Muhammad Mutawalli Sha'araawiin hiikutti Quraanni ni hiikama jechuudha. Tanaaf Quraana ergamaa Rabbiitii hiikee jee. Yoo gartee arrabni si mucucaate irraa deebi'i. Akkana wallaalaan, aaraan, jecha hin taane hunda nabirra jechuun gaarii miti Jaafar Bayaan. If qabi, Quraana nabiitu hiike akkamitti jetta? Nabiin Quraana tafsiira Nabi Muhammad jedhu takkaa dhageessanii? Tafsiiru Xabarii, tafsiiru Qurxubii, tafsiir Bagawii, tafsiir Ibnu Abbaas, tafsiir Ibnu Kathiir, waan akkana akkanaa kana malee dhageessanii tafsiira Rasuulaa? Eeysaa fide Jaafar Bayaan? Oofaa. Qur'aana eenyu ka fassare? Rasuulaa fassareemi? Qur'aana eenyu ka fassare? Rasuulaa fassareemi?